Naga keessan fayyaadha ilmaan Oromoo qaqqaalii gaggaarii kan idil addunyaa irratti argamtanii kan naannoo hojii irratti jaalladhu sun kabaju irra deebiidhaan jooyya akkam jirtu sinin jechuun barbaada. Haa ta'u sheer godhaatii feesbuuk akii kanallee beeksisaadha. Akkuma argitanii feesbuuk ni guyyaa gara kallatti foolutiin illee gadaanaatti jira. Maaliif jennaan inni ani koomentii yookiin immoo laayitiif sheeridhaaf osoo hin taane akka nama kamiitiitu akka nama kamiitiitiyyuu mirga hin qabamu. Adalatti dubbatuudhaaf mirga guutuu hin qaba. Warroonni fakkaattota waan nyaadhasin hin jedhanii fi waan kaadhasin hin jedhan yoo kaadhasin hin jedhan kaachuu nyaadha yoo isin hin jedhan nyaachuu agabuu bulaa yoo isin hin jedhan bulu warroonni beektee otoo hamaan baasin na jala deemtanii illee koomentii hin barreessinaadha. Seenaa akkam jirta nagaa keessatti hin jedha haadhoo koo. Kanaaf akkuma nama tokkoottiyyuu ani dubbachuuf mirga guutuu hin qaba. Sababni isaa maalii fi waan na dubbisuu hin qabas. Ati maayikii na jala qabdee dubbadhu naan jettee miti kana dubbadhu ila duula waan tokko hin barreessina jalatti. Sababni isaa maalii fi hin barreessina koomentii hin taane naaf hin barreessina jechoonni kiyya yoo isiniif tole taa laala yoo jechoonni kiyya immoo kan wanni isin hin jedhe yaada koon harkaa balleessu osoo hin taane na jala deemuun inni sun dirqama keeti. Maaliif waan dubbadhuufis natu beeka waan as ba'eefis natu beeka maayikii na jala qabdanii dubbadhaa na dubbachiisuu yookiin immoo wanni miti maaliif deemtanii. Booda waan namaa barreessitu silateef nan dubbadha. Ani immoo itti cabsuuf dubbatuudhaaf arra miti. Waggaa 11 kanaan gabbee dubbataa ture jechaadha. Siniif haaraa miti dubbachuu kootiif. Gahaan fa'aa Abiyyi Ahmad irratti duullu qofa harka naaf rukutina. Shirtuu fi yartuu nu keessa jirtu irraas dubbatuun dirqama keenya. Sigalee hundi keetitu kana jala jirtu kan dhaggeeffattu jechaadha. Ani kanaan dubbadhu firaa fi diinaafan dubbataa jira. Sigalee firris akka dhagahu diinnis akka hubatu. Sigalee sababni isaa maaliif Oromoon akka itti jiru jirra. Akka taane taane. Waan rakkanni qabna. Sigalee namni tokko azalatti koomentii na jalatti dhuftee barreessuudhaaf mirga guutuu hin qabdu. Sababni isaa maaliif feesbuukiin kun kan kiyya sila ta'eef. Sigalee ana qofatutu irraa dubbataa jira. Yoo siif danda'ame abbaan barbaada jalatti si dhaggeeffatuu hin dandeesse. Maaliif warroota gandummaan naqee mataan buqqise as keessa sila jirtaniif. Anis immoo akka ganda kiyyaatti dubbatu mirga guutuu hin qaba. Okey gara yaada kootiitti hin deebi'a. Ashamaa jechaan jira. Ammas irra deebiraan ilmaan Oromoo qaqqaalii gaggaarii. Laa nin beeka ka maaliif har'a miti ani yeroo dheeraan sin beeka barra nin beeka waan sin jaallan irratti barreessaa jirtan waan sin nurratti barreessaa jirtan tokko lamaan wal beekna amma wal qusatuun haftee jirti. Sinis gandaan qabsaa jirtuumi nu akka Oromootitti sossoo'aa turreemi akka Oromootitti sossoo'uun sun immoo silaa'oo nu baasaa ture nama beekutti. Sini galee nama beekutti nu baasaa ture. Sochiin keessanis akka gandaatti qabsoon keessanis akka gandaatti sila ta'eef sintu nu barsiise gandummaa kanayyuu. Sini galee ani kaleessa ganda keessa hin jiru ture har'a immoo ganda san jechuun dirqama kooti. Sini galee. Ofirraan kaa sila ta'es. Okey. Kanaaf iyyuu amma maal jechuu barbaadetuuni ani dubbiin kiyyaara dubbiin ani dubbatuudhaaf barbaade waan hedduu irraan dubbadha. Waan an dubbadhu irraa waan Oromoo fi Oromiyaa irraan dubbadha. Kanaaf iyyuu yeroo ammaa kana keessatti dhaloonni sooshaal miidiyaa irra jirru silaa'oo qabsoon kun kan hawaasa bal'aati. Kan Oromoo kutaa 11 kan kutaa 1 osoo hin taane ammas waan qabsoo irraan dubbadha. Arra sinniisu kaleessa sinniisnee jechaadha. Maaliif dirqama rakkoo gola Oromiyaa keessa jiru na dubbisa. Silaa nuuni akka dhaloota hamma jirutti dhaloota jaarraa tokkoo fi walakkaa kana keessa jirutti yookiin immoo jaarraa 21ffaa kana keessa jirutti dhaloonni kun silaa dhaloota baroota kana keessa harka wal qabatee galma ga'uudha. Sigalee garuu kan nutti hirkatee nu keessa jiru nu fakkaatee afaan Oromoo baratee sigala qabsoo keenya kana beektee akka barbaade godhu. Yookiin baay'ee itti fayyadamtanii jirtan qabsoo Oromoo kanatti itti fayyadamtanii jirtan. Oromoon inni dhugaan sun Oromoon abbaa biyyaa sun qeessaati irratti bo'aa qeessaati irraa buqqa'aa jiraata. Warroonni immoo fincaan abbaa sagalii taatan yookiin immoo Oromoon dhagaa abbaa torbaa lakkaawwattii miire. Warroonni gara naa garasii dhuftan kuni qabsoo keenya irratti qoosaa jirtan. Garuu waata kan dubbadha. Eenyu kan dubbadha? Ilmaan warra tuulamaa kanaa kan dubbadha? Maaliif? Ani intala Oromooti. Dacheen irratti dhaladde dachee tuulamaati. Sigalee? Dacheen irratti dhaladde dachee tuulamaati. Akka dachee seera dhaladhetti, akka dachee seera guddadhetti, akka dachee seera jiraadhetti boruus jiraachuudhaaf abdiin qaba. Biyya abbaa kootii sila ta'eef, qe'ee kootii sila ta'eef garuu dhaamsa xiqqoo tokko sadiidhaaf ilmaan keenya, abbootii keenya, haadholii keenya, qabsaa'ota keenya, barataa keenya, barsiisaa keenya, qotee bulaa keenya dhaamsa takka mee gurraas qabadhaa. Ormi kan buqqa'aa jiru, kan bo'aa jiru ilmaan tuulamaati. Garuu kan shaanxaa rarraafatee har'a irreecha sababeeffatee dachee tuulamaa tana meetira meetiraan addaan qooddatuudhaaf adaamaa aga finfinnee
kitilan kuma taman itti qopal jira itti de master me wa ta kasini bram dashboard ilman tula ma kana nan gafi to ko gafata aka woro moto koti tikapso ke saduwati hindebi tokkon ke sangaltani dacce abba ke sani tiratti jiraachi of jiraachi jiraachi of jiraachi sudam namine yali gotan hinjiru aga namabe kutti garo badda gammoji da walfunane humon yoki warabesi sigale kan kapso kana fsumuna to ko himbasne dacce abba ke tiratti walga ajira kana ko bakabat sigale qote bulanke bukka ajira qote bulanke darara ma ajira dacce daggefat dacce ntula ma kale ses dubbachan tulo namni sa jalle tamam di furanille di yonelle garummo dacce nke haka jalle tamtu kan ashabo na gaddus kan buna na gaddus sigale kan kobe na gaddus kan salbaje na gaddus hundi shi tu dacce ke tirati jiraachu afo jiraachu sudaf ke ke tirasi di bajirti ofta dan sinin jeda damma qayin sinin jeda bona kana mo wan jabdu sidde mo jira qaqqali mana ya kitila narca sa jirta itti daba jir itti darara ma jir sigale ormi bar kutan bira bar qesa tirra buqqa ulle egif jallatu sibitu kutan bira qesa tirra buqqa ulle qenisa qe orma ta anjirtu sigale qenisa shana shana ma anjirtu hirama hirama anjirtu ati qapso ke sattis mi damati dacce ke tirra su buqqati qe ke tirra salpatati ilman ke sitar qasati wa me kan hakka mi dama jirtu quba qabal ofta intin injira ofta dabalata nimmo barabara qapso oromo kana ke satti uda likin tigati afshir qapso oromo kana ke satti qapso fakkate qapsa fakkate bifa oromo ma uffate bifa qapsa uffate barabaran oromon gota sinin qabdi qawwe sinin qabdi beka sinin qabdi kan sigessata e qapso nke hakka galma ingeñi sigodu addan bafachu dirqa mateti waggadeera qapso te sabako waggadeera iti qabdi lamiko garu qapso na kanam to kujede emiti akka samni oromo jede ti demti wali galan hala galan iiro joto ko taani wan qabne kan silas galma ngau dandeñi nattim fakkatu ba guddan harle borulle sikafalti su kande mulman tulama kana dajeta ware gama gudda kan sikafalti su demo ilman tulama kana dubbi ko kana kuba kaba ila gurati na kaddu jiddu ti sigal tani ti marsani ke ke tirra firres dinni su buku su dema damma ke sinjira dacen tulama tulama de bu qabdi jide gamachu jide kana gamachu ayana jide sirru masajide tulam ni dacce sa tirra buqa ke sa tirra ti kuma ta jira ha damma gun akka horomoti ti eye qapson kan horomoti kan sababallati akka ke ke ti mo damma ke sinjira oftain sinjira ofin kusatin ke ke tirati falmadu mormadu yo daga qabati daga darbat bas yo abide darbat mu kukula darbat yo wan qabdu qabdu namni bar wan dabu gullicha da fude darbata bar wo qabati sigale kana fi yummo qame hidate ju dabe fat kana qofa sibda kana qofa sibda gandumma nan injedi an gandumma fi miti sigale ba gudda nutti asde majir salqatu tijir sigala harra umman ke nyakun sagale ma dabe oto kuta brate bar oromo qat marat oto kuta brate yeye qat tila konkoda tam me qatsi qata rakabami harra umman darra kum ma sagale dabe umman salale kum ma sagale dabe umman karame ta wal kitte kana malta ajira umman karawali so kana malta ajira nyamari rat malta ta ama ajira kara asigari gara gindi barat kana rat okay kana fu malje tu barbade ton qapson ayallallatu infet qapson shira infet qapson gantu infet qapson qapson ugafet malif iga qulqulitti santu itigade dangalay silate qapson shira infet warra shira nukes hijaharramej wanni qapson romo gel menjelif warra shiran ijaharramten nukes jarasin gediga barabaran qapson romo gaba demte takku takatigelte demte tarkafatte waraabecha duuban nuboccu qatutu jira ma kana damba fachu da dabdani waggala mabar iga qulqullu gadna maati turiba ino sine gammo sigale arro kundo abdi kutate kundo miram gutame callise ta ajira callisu nintaatu indu bannas ninqabsofnas
nama lalle qabsan jirun sigale nama lalle hin qabso binununi akka horomoti teyi hakka horomoti rakko nutti jira rakko san hakka qabso kanatti harka arka kawununu taati akka gabbane dubbanunu taati akka yaada dinagde walfana dabbanunu taati akka horomoda hani jede gabbaus na taati oromumma na nabdi ga oromiyan biya sigale garummo gantu fi shartu nu kese jirtu kana akka horomoti ti ofke sahaba sunu haqulqullesinu qabso no romo qulqulletti feeti umna diina wajjin hin beekte harka wal keessa kaawwatee qabsoo keenya miidhaa jirutu jira. Harra ilmaan teenya guyyaa guyyaan ilmaan qaqqaalitti harcaa jira. Wareegama guddaa kaffalaa jira. Hin obsine Oromoo. Otoo boonyuu kofallaa jettee akka hawwin. Hin salphanne. Oromoon takka bara kana akka bara kana salphatee hin beeku. Hin salphanne. Takka salphina haga kana umurii kiyya kanatti bara wayyaanii keessan naladde bara wayyaanii keessan guddadde. Takka akka baranaa Oromoon argees hin beeku. Yoo dammaqxe malee hin baqatta. Hin salphatta. Qeeqee irraa buqqa'uuf jirta baqatuudhaaf jirta jechaadha. Gantuun yoomiyyuu qabsoo galmaan hin geessu. Kalee seenyuun cabsaa ture hin beekna bara. Kalee maal taanee hin beekna bara. Oromoon qabsoo hin dhiisne bara. Kalee isaas nadhii gammadaa manaa ba'ee eessa dhaqe? Nadhii gammadaa manaa ba'ee qabsoof manaa ba'ee. Tariin harka diinaatiin nyaatamuu mala. Tariin harka firaatiin nyaatamuu mala. Hin beekna bara. Gootonni keenya kaleessa warri fannifamaati ture harka diinaatiin miti. Oromoo isa Oromoo fakkaatutu. Sigalee isa garaadhaaf kaatutu. Oromoon waa lama miidhamti kana quba qaban. Tokko fedhii dhuunfaa. Lama. Sigalee as fakkeessituu fi achi fakkeessituu. Kanatti tuunu miidhaa jiraa jechaadha. Hajaanu keessa jiru kanammoo hin qulqulleessini ammas inuma wareegamnas inuma dhumnas. Edda shirri nuti ila Oromoo waan akkasii dibdaama. Wareegamni guddaan edda nuti ammaatte. Erga sin Tanzaaniyaa jettanii manaa baatanii uummata keenyas ta'ee jaallan keenyarras ta'ee dhigee dhugannu naggalee jechaadha. Dubbiin haraaraatun shira of keessaa qabdi. Nuti mul'ataas ture nuti mul'achaas jira. Gatii guddaa nu kaffaltiistanii haraara kana sababee beeffattanii. Sigalee milkiin sin haraara jettanii mootummaa kana walii galtan habadana saba keenyaafis hin taane qabsaa'ota keenyaafis hin taane. Haraara saba beeffattanii nu miitan. Araara saba beeffatanii nu qoqqooddan. Araara saba beeffatanii sigalee ejaja koo fudhadhu jettanii akka kawaasii galanaa garasi nu dhiituu eegaltan. Qabsaa'ota keenya irratti duuluu eegaltan. Jaallattoota yookiin immoo dinqisiifattoota qabsoo kanaa akka addaan faffacaatu taasistan. Itti milkooftan. Isarratti milkooftan sirriitti. Garuu qabsoo Oromoo cabsuu hin dandeessan. Akkanumatti gottotamnee illee bara dheeraa lakkoofna malee. Qabsoon Oromoo akka kaleessaa sanii miti. Akka kaleessaa sanii duubatti hin deebi'u abadan. Sigalee warra harka nu keessa kaawwate warra qabsoo kanatti hirkatee nu nyaachaa jiru nu keessa qulqulleessa dhaamsi biyya ishii kana qofadha. Anis nyaatamuuf deema jedhi itti qophaa'e. Wala walii qawwee kee anatu itti sii guuta. Kanuma qofadha. Oromoon dammaquun dirqama keeti. Qabsaan ni kufa jettee gaafaate callistu. Horuu si'ee qabsaan ni kufa. Hin beekna. Garuummoo irra caala bakka qabsaan lolee kuffisan osoo hin taane shiraan kufaa jirra. Shiraan nu kuffisaa jirtu. Shiraan nu xaxaa jirtu akka galma hin geenye. Warra Tanzaaniyaa kana hundumaa kan nutti fides warra Tanzaaniyaa. Dubbiin Tanzaaniyaa Oromoo akkas goote. Oromoo qoqqoodde. Ba'aa guddaa haadha Oromootti fidde. Haadha Oromoo akka ishiin kabaja dhabdu Oromoon takka akka bara kanaa kabaja dhabee hin beeku. Hin salphate bara. Okay. Namtichatu yaana mana jedhe hin dubbadhu yoo hin dubbadhe daakutu afaan na jiraa jedhe yoo dubbate waa lama dhaba yookiin afaanii gadi nama yookiin immoo uruu keessa garagaraa jechadha. Sigalee gandummaa jedhu isa tokkummaanii fi gandummaan maal akka ta'e beekututu harallee dubbannu deebisaa jiraa bara. Jechoota beektee daa'ima xixiqqoorraa hin eegne isinirraa eegaa jirraa bara. Warroota nuyi kaleessa gurra isinitti qabaatii turre. Maa ilmaan abaarsatiin isin? Mee rabbitti harka qabadhaa. Tokko nu taasisu jedha. Tokkummaan hin feena eeyyan hin feena. Arrammoo akkamittiin tokko taanaadha bara. Madaa waloo keenya walitti uumnee kan akkamittiin fayyinaadha bara.
انتن ولا انا بروان اكمتي ننسي امني اكمتي انسفانه سوسوا ورمون سود ربيا كيستي مال والقران جرتي ورمون سود ربيا كيستي اتي ولودا اتي ارسيده جتي مال والقران جرتي وفيكي تفوتو كنتاني مال الدين امت وني جتري ورمون كيسس دينا نجبني ابدا ورمون كيسس دينا نجبدي بريكت ما ولكي جبنا القران جرتي ولتي عامل يسمو اورومو كيسات اوت يسمو اورومو حركه كاوتيتو كابس اورومو دو بدي بساستور با غودانو تفياس كنترو ايزادا كناف يا سبقو يا اورومو كيسما وننس نيبدامو من مان طولما قباي كيكيت رابوكاتي بروبا كوبتون كابتو هنجروكو لفت بكم داو قالا يجرا ايسا قوبتو فري داسبورانا راس راغالي غالي شانتا سا ورغوفاتي ورغوفاتي فنفني اداما سينجتاجرا امريكا راغالي فنفني امريكا غوداتيجرا اتيو كان قبسو كان افميت دمت كلفه كيت ربوقات انت اوفيت سيرك ساري ميغا فيدم تاني سنيف قبو انت اوفيت سيرك سادابر برو ايسا قوباتو دابر كيرين كيسانو مالي دابر قوتي بولان كيسا ربوقاجرا aye finfinnen kan dasworati adaman kan dasbora fi kan gantuti atiyo qote bula ko yesa qobatta dabar tanaf dacchen tulama abdebu qabajede gammachu ayana amma san amsi ki yarakon guddan ilman tulama keke tirabu qajirta dumata jirta boro yesa qobatta dagafin koni tok entu si qobatti sa dabar bo كتل عن المانك كتتي نرجع ساجرتا كي كي ترى بقى هجرتا إيه سر أكانت قوت إيه أنت سقوت كيس أما سكان سنيب دام يا جون لكن جون لي تولما دمك كي كي سنرد أبا بيا كان تاو سي في سي كوفر سيقلي سي في سي كوفر أتوم مقالة بعد يا هنجني رورو كي كي تدي ما جرتو كان أولاد سي فون غندوم ما يقلتي لك rakwa fi gadado lakas lafa saniti de majrutu tu akkan dubbatu na tasa sajir nimbe arka lafa jalatin akkas numida jartan akkas nusama jartan wari tanzania tis nurrati daldala jirtu male nurrati nagadata jirtu male nurrati business agegesa jirtu male harar resin ethiopia wajinte sanin ufidantu ko hinjur ba guddanu tibustani desani sigale summi garbumma nutti facastani bar ergasin tattani tanzania sentani tokumman ken hindigami tok لا سيغالي توماتين هينمان كينيا كوماتا مانكيتيلان غويا غويا ران بوي تاف غدي سا قفا نوفتي جالان ققالين وركا قرطم غولي وروت الريباني دينا قبو دندان هر لي سومين سين تانزانيا ديمتني نوت فتاستان امس تبون انمان ورم رد لغدان سين برجرتي اين زلالم تفرح حراغي علم نفطنيا اوبدلكي سني علم اورمو ميت أكالي كي ننورا قرطم غوتاني نعبتا سنكا فالشي سالات سيناني ساقافتو جيرا غنتوني في يوكي نمو شرطون سينا مال قبلي سيناني ساقافت أفان قوي قفاتتو سينا هن نجالي سيكانا كان ديبسو أفان قوي قفات عجيبتا واني ترى قبلو عركة قبلو توكو هنجر سيرا في سين سيرا في هيرات آبا كان دقو سيرا في هيرات آبا تين كامبول ودتي مالي فاكنا نكاتلو تنياتلو سينجداري كوتو سينجدي سي وامري نغغيسي تتانان اكسيرا في هيريتشات تغغيس اتي اين اجاجا كو فردو وانا ستي كننيا وانا ستي سي باتي سي بحدو اتي اين قالكا اوف اوف غافر اتي اين يدابر ابلون اجاجا فردو دي اتي سيرا في هيران اكا دام ني جدو تي نغغيسي تتانان ميسين سي كامي يو akka daaba akka barruun daaba jettutti inuma deemaa jecha sanyiin akkastee jira sanyiin achiin gabbu'ee jira jireenya achiin gabbu'ee jira mirga ati qabsoo keessatti qabdu miseensi kamis mirga qaba kana qabaatu eenyu siif mirga kenne isa oo mirga daawwate dirqama oromummaa manaa isa baase sila ta'e sigala garuu joollee keenyatti taphattan gatii guddaan kaffalchiistan qaqqaalii qaxalee jiraachuu hin dadhabne har'a wareegama guddaa kafalchiisaa jirtu kana qofa qabaadha seenaan si gaafatu tokko hin jiru nama seenaa beeku seenaan gaafata
sigale nama seera fi seena hin beekne seena numtu hin gaafatu seena maaltu gaafata re seena maal beekare akka nuyi tokko taane qabsoo kana gara fuulduraatitti inter kaafachiisni kan nu gootane warra tanzaaniyaati jaallattanillee jibbitanillee harras borus hin manjedha wareegaba guddaa qaqqaalii ilmaanaayyaa kan kaffalchiisaa jirta warra tanzaaniyaa ta'uu baqabaadha maaliif deemte tanzaaniyaa tanzaaniyaa deemte maal lubuustire baa nutti feete nu salphiste nu salphiste atillee ni salphatte isa guddaa kaleessa oromoon akka gaaraatitti ilaaltu santu harra salphate hin salphatte ati warra hin salphatte salphinni leencoo lataatiifi salphinni kee wal fakkaata natti fakkaata yeroo ammaa kana haannan gurraacha siin jedhu malee dubbiin siif hin galtu qaba sitta ni maa jira dhaggeeffadhu sigale ammas nuyi waraana bilisummaa oromoo lafa kamitti lafa qabsoon qulqulluu jirtu faana dhaabanna duubatti hin deebinu si muudii qabsoo uummata kana yookiin immoo jaallattoota qabsoo jaallattu kana harka balleessina gaafa jettan muudii keessa sun harka badaa jira mee jechootuma si miidiyaa irratti dhiyeessaa jirtan kana ijoo jedhe sanyii nagaa saabboo mulii haa dheeratu ijoo jedhe arsii shawaa tuulama arsii shawaa wallagga osoo jennu tokko taanee iyyuu galma hin geenye tokkummaa nu barbaachisaa jedhe dhugaasaati dhugaa jedhe haatee bareeddii jennaan asuu deemtii jedhe garuu waan ansi dhaamu seera fi heerichaan miseensa kana qabdee yookiin immoo aammattee jechaa fi yaada bareeddee qabsoo kana hin tarkaanfachiistan yoo taate arras borus kabaja nu biraa qabda sigalee immoo kolkollee hundi maqaa oromummaa himatte gaafa duuba ishii qoratan tigiree fi amaara kan taatu tana takka takkaan hin beekna bira deentaa saba saniis hin qabdu qaba akka qabsoon oromoo galma geessus hin feetu qaba sigalee qubatu qubaaf dhiiga bara garuu itti nagadattanii jirtan daldalattanii jirtan biizinasa keessan ittiin dalagattanii jirtan qabsoo kanatti hirkattanii hin beekna bara hin beekna warra dhugaan dirree qabsoo jirtummoo nu jalaa hin gaagaayinaa nutu jabeeffata nutu duuba jira nu jalaa hin gaagaayinaa jaallattoota fi dinqisiifattoota qabsoo kanaatis immoo akka abdii kutatan hin taasisna hin beekna meeqa hin beekna maali kan akka doktorii Jamaal Ganamoo fa'a eessa jiran isaan kun maaf calisan hin beekna bara jechoota garaagaraa itti darbitanii akka ilmaan oromoo abdii kutatu kan sin taasistan afaan keessan yoo madaba qabaate akka barbaaddetti gumaachi akka barbaaddetti dhukaasi akka barbaaddetti deemii miti bara qabsoon tun naamusa nu barbaachisti. Isuma qabsoo kana nan tarkaanfachiisa jedhee harallee naamusa nu dhoobee akka nu sooshaal miidiyaa kanarrattis wal balaaleffannu wal xiqqeeffannu wal dutti duullu kan nu godhe eenyudha warra Tanzaaniyaa deeme qofa isin qofa hin beekne sinitti gayyaana tokko tokkoon nu laaltan malee nuti hin dhukaastan warra Tanzaaniyaa deemtan ammas immoo ilmaan oromootiif kanan naamu jaallan dirree qabsoo jiran jajjabee wankii warra kaayyoo fi hakeekatti hamanu nus faana jirra. Isan moo yakka dalagaa jiru eeyyee yakkamaadha jennee itti as baanee dubbatuuf eenyuyyuu nu dhoofu hin dubbadhaan borus annamatti nama nu kaayyoo amana dhaggeeffadhu kaayyoo nan taliilama kaayyoo nan hogganama kaayyoo jala hin deema malee ilma namaa jala hin deemu osoo ilma namaa jala deema ta'e namaa fan harka rukutatee ta'e silaa kaleessa abada sin jaalladha eeyyee si jaalladha qabsoo kanarra si kabaja si utuba eeyyee si utuba maaliif anaaf sila ta'eef jaallan koo kan dirree qabsoo jirtan. Rabbiin olottuu fi gantuu nu keessa harka kaawwattee summii nuuf facaasaa jirtu rabbi nu keessa haa facaasu tokko nu haa taasisu tokkummaan bu'uura qabsoo jennee turre tokkummaan kaleessa akkasittiin beektee sisiphistee kaate suni warra Tanzaaniyaa deemee nu harkaa facaase isaantu harallee dhiiga qulqulluu gannu dhaqsiisaa jira maali eebbisaan eessaa dhufe Tanzaaniyaa irraa dhufe. Tanzaaniyaa irraa dhufe dhiiga nama dhangalaasuuf yookiin immoo oromoo addaan qoqqoo dhufii miti bisarsin kawwannii jettan shira keessan dadhabne barkaleessas kan qabsoo oromoo duuba deebise shartuu fi gantuu qofa
warra beekte qabsoo kana faranjii tasiin darbaati qawwee lafa kaa simadhaadhaa jedhan eenyu kana godhe leencotu kana godhe arra uhinneessa jira ambaasaandara ta'et Itoophiyaadhaaf paantii ol qabee paantii geessisee kobee kaawwisee kaalsii kaawwisaa jira jechaadha yoo dandeesse tokko nu taasis yoo dadhabde immoo harka nu keessaa fudhatu qabsoon uummata oromoo dhiiga bula fedhan as geesse ati natti kenniteeti timiti singale ati eenyudha ani eenyu yeri of gaafadhu harcaatuuf yookiin funaannamtu ilmaan tigiree fi ilmaan nafxanyaa kana dadhabnee jechaadha bakka yaate kan hin beekne eessa haka baate hin beekneetitu har'allee tokkummaa keenya dhiigaa jira hin salphattan immoo dhugaan haadha oromoo inumas hin salphisa dhugaan jaallan keenya qaqqaalii irra dhiiga dhangalaasaa jiran kan si gaafata itti gaafatamta seenaa osoo hin taane rabbi si gaafata seenaa hin beektu kanama seenaa hin beekne akkamii seenaan gaafatare otoo seenaa kan beektu taate ilaaltaaf adeemsa keetirraa of sirreessitaa jechaadha jechi afaanitu seenaan nama gaafata beekte. Isa rakkoo keenya numatu furata rakkoon keenya rakkoon kiyyaaf kee wareegama guddaan kanfalchiisaa jira kana quba qabaadhu shiraan lubbuu meeqa dhabaa jirra dhugaa walitti haa'imnu qaba bishaan itti gadi liqimsa dhugaan siniif hin taatu dhugaan abbaa qabdi silas kan dhugaa hin beekne kan dhugaa barbaada manaa hin baane meeqatutu jira kan nagadatuuf qabsoo kanatti hirkatee qabsoo kanatti daldalachuuf qabsoo kanatti fedhii itti baataa jiru meeqan jira. Wal beekna amma afaan qabachuu qofa si baasa shulluuqanii fi ulluuqan afaan keessan qabadhaati Itoophiyaa akkuma kaleessa san Itoophiyaadhaaf harka rukutaa nuni Itoophiyaa miti nuyi oromoon of taana garuu wareegama nu kanfalchiistanis inuma galma geenya hin beekna bara guyyaa guyyaadhaan qaqqaalii meeqa akka dhabame gubannee bara oromoo gubannee bara namni akkuma wal jaallatu wal jibbaa beeki. Aguma wal jaallatu wal jibba amma immoo gariin isaa an akkatti xireeffadhe jira sigale ati eenyudha bara ati eenyu calqaba ani eenyu jedhe of gaafadhu qabsoon kan arsiiti qabsoon kan arargeeti qabsoon kan baaleeti qabsoon kan booleeti qabsoon kan wallaggaa qabsoon kan wallooti qabsoon kan oromoo kutaa 11 akka wanna kutaan tokko qabsoo keessa hin jirreetitti akka kutaan tokko gantuu qabuutitti akka kutaan tokko goota qabuutitti of hin faarsin of hin dhaadheessin qabsoon dhaadhannoo hin feetu. Sigale yaadannoo goota qabdi qabsoon of keessa goonni kaleessa sun akkamittiin kufee goota kaleessa san kaayyoo isaa akkamittiin galmaan gaadha waaqoo guutuu fa'a ilmoo qilxuu fa'aatti dararamaa ture Taaddasaa Birruu fa'a isaan kaleessa kutaanii miti bara seenaa guddoo bara karaa asii gadi gara Harargee gara maaliif asiin gadi gara Arsii kanarratti maal seenaa akkamii gaggeessaa turan abbootiin keenya kaleessa Adamsaa Addootii fi Taaddasaa Birruu seenaa akkamii wal keessaa qaban. Silaa otoo ati dhuguma nama kaayyoof deemu taate isa dirree qabsoo jiru walitti qabdee sigalee isaarra qabsoo kana jaallatu walitti qabdee qabsoo saba bal'aa kana tarkaanfachiistu abaluu santu hejeja fudhachuu didee ati eenyu kana jajatti kennitu dhaabatu ejeja jaalalaati moo ejeja jibbaati moo ejeja kootu sin balleessati ejeja itti kennitu sun dhiisi sanyiinis lafuma jirutti haa hogganu haa gaggeessu atis lafuma jirtutti qabsoo kee gaggeessu. Qabsoon kutaa fi naannaa hin qabdu sila taateef. Otoo dhattee lixa keessaa sigalee faannoo hin qulqulleessine dhufeen giddugala irratti dirqama fudhachiisa yoo gaafa jettu ati hoo eenyu sitti hoo dirqama eenyu sitti haa kennu re'e. Sigalee kanaaf obbo koo sin faana jirra gantuu fi shirtuutu nu jidduu baay'atee har'allee akka nuyi tokko hin taane nu godhaa jira yaa obbo kiyya wareegama guddaa kafaltanii itti beeloftanii itti dhoobattanii as geessani isa siif ta'e faana deemi. Isa siif hin taane immoo harka rukutiniif sigalee xiggiitti galee kan beektee humna keetiif yookiin immoo dhiiga fi lafee keetiif fayyadamaa jirutu danuudha lafattis kan baay'atu sooshaal miidiyaa kanarrattis warra qabsoo kanaaf sumuna tokko hin baasneetitu har'allee qabsaa of godhaa jira hin beekna bara sigalee dullachi kun bara beektee warri beektaa kaleessa seenaa sharafatu bare kun an seenaa dhummeeniif si fakkaate wannumaan isarraa bilisummaa eeggatu tokko hin jiru. Nama seenaa beekuuf, nama seera beekuuf, nama heera beekuuf ila calqaba duraanii mirgaa fi dirqama baradha. Gaafa mirgaa fi dirqama baratte dirqama miseensa keessanitti kennita sila ta'eef. Sigalee calqaba duraanii mirgaa fi dirqama addaan baafadhu. Nama mirgaa fi dirqama addaan baafateetu ani hoo dirqamni koo maali?
mirgi ilma nama o mari jede isaddan ba fate tutu dirqa mana makkenna silate ofi ke tifu mirga fi dirqa min bektu dirqa mama le tikeni tare ofi ke tifu mqulqullo mun mirgi fi dirqa mana tikeni tusu mari da alqa badgani sanyi naga sat dirqa maken undursa sammu ke kesatti mirga fi dirqa ma sammu ke kesatti bekti aman si saddan ba fa gafsan dirqa mas nama kenita gafsan mirga ilma nama ti segda silate mirga mi sen sitat gafsan egda silate ofi ke tifu mirga fi dirqa ma himbeni dirqamni ati fi dela fat ulama kana tikeni tumali enyu tu sikeni dirqama ti kenu san ofi ke tifu mirga fi dirqama fanno du masan yugola san kesa himbasni esa dirtati ha du mama na ofi ti yu bar dirqama ti kenuf yokin mo dirqisi su dursa dirqama ha ila mirga ha da manumma ti fi dirqama mala ni tikeni ni tu ofi ti tu qabso saba mi ti bar ati misiensa to kote mirga fi dirqama tikeni ndursa kana adanga fa bafate ulaga kana lama nga fa gutte dirqama ilma namat tikeni ta selate afuf tu fi bar bekte asfakke situ faskatu fi atikatu kana gumanya ila guman ila gumain bastu gumanya ati afuf tu dirq ila afuf tu mirga fi dirqama himbegne guma basu simbektu gumanya ati sigale sena simbektu sena ni fi gafatu sinjo oto sena bekte oromon esar fi asge essa kai essa ga kaum si saisa calqam ni sa essa qabson oromo harra miti bar itti caccabne itti burkuto omni bar garu dachetu lama kanatti abbanta ga fajettu callisna dugasi tin fakkati warra fedi um fafkat qe ko tiratu lamti cabukeste wanati bekte antu lama fmacca mancaate baddamade dachentu lama dachu matu lama sigale shanta ke rarrafatte bar social media kana rat qabsa faqata shanta ke rarrafatte dachi abba ke yakokko data jirta takalama sibe kabar wal beg nabar abboti ke yake ke yarabukiste abboti ke yamancaaste esa qubata warki yo kan ko esa qubata sabako esa qubati suf kalesa gafa lafti juru oromo walitti baqataati tur arra o esa ti baqanna labar ummata gindo bukistan gindibara te esa qubata ummata salale bukistan he esa qubata ummata li tashaggar bukistan he sekwat kentu lama ku maaf abba dabde dabar maaf abba dabde esa jirtani sin esa jirtan tokota ati qe kesan kabachisa eje qabson qabson eje qabson qabson qabso qabso tibegna garu lafa ke nyaratimmo lafe wal qabsna male walinis dache ke njallatani namake nya ibaha ka jirtan firafi din gurras qabdu gurratte si calo sodana ma inqabwan ati maiki najala qabdi gabbe du bad nanje timi uga warak yana dubisa jar uga warak on dubisa jar wan oromon ki ta jar oromon jiddu galesa qawwe fi rati fi qawwe dina adan ba fatu dadabe itti rorri fama wagga era rorri fama azge bar cunqur fama azge bar arat lasitis bar qore bar tumar rata turi infanni fami bar senan saga fatu jetu asu senan bektu senama tu siga fatari isa otobe ku diga kulkullu ganna qajiru isa otobe ku mukatte na fannisajiru mammo fa kale sa entu fannisati turi dina jetta turi arra ore jali figa enu fannisire kana ma qofana ay mame woroni kale sa shinniga raddu mata suni ye shifta somali jetta turemi ye shifta somali ti imbignes isa dina raka falanna isa tin daran haro irre mini male bar munni bar rafan jiru impegna otobegnu uba jinje tsare otobegnu asgin otobegnu opsini sigale kanafu akka oromotiti walin demna iseye nati tola indemna akkan qe ke jarabu qajrumo calqaba durani qe ke jetti ofteen akka sabati tidema kana quba qaba ofi ke yahala bule ofi ke yahala jiraate ofi ke yadararami ofi ke qe ke jarafa gaade tokumman sun yonu itokotani yonani jiraade yonani lafa qabaade yon baka quba du qabaade en tokumma far sabar sigare kanaku wannin jechu barbaadu arraste barustee yawaratu lama iradala
abba haada ayo abbo beka wallala dammaqame salpatu dem sinigale yiddut marfamne jirra kana qubaqaba inni qeeqa bus qeesa gate qeeke nyafata dori bukke simi akasmat gola keke sagantu fi kholotu yokin modina qeeke ti bukke si kotuti dacchen tulama tum ballu rakon qab alaga samataati tu nugesi garo oto lubbu injirmu qeeke nyarano bukke stani injiratan hakana gurat si qala injiratan ani sinjiratu ate sinjiratu sigale anam mastanan dacchen tulama tum habba ha godatu abbay tago boda danko qoddana rakon qab atera dinatir katte dina fakatte ti asin qabso kenye kesa ter kana qatchati ti qabsa fakkesa ti ti maqa qabso kana tin business dalagata jirta tanke nyagum gowada gowada ma fas ninjere sini fakat qabso yo qabe kanz qabso iba male dashboard ka jeramte ka biir rabat le ufte ke abashi tirat bekte ke bank yati kun kan kinje dacchen tulama anaf mala ni gafan bakka kubatte ka bakkan kubaddu yon qabade bakkan kubadde han yo qabade holla kubatti suf mala jetten tatafatu ilman tulama wanna tike ke dirami dama jur sittimu to kuma qabtu kan kubaka ba jaba kin jabe fit wal kuban qabdu sirma oto na fana demtu na wallas oton si fana demun si wallal rakkon ke ni guddan kanada guyegu yanka wore gam si kafal si sa jurus ko wal qabatu dabu keti arra si fon gandu mai gaste njeri nimbe ka wara bekte maga qabso kanatin qete nyaron bu sa juru tujura qabso kana sababe fate qabsa ho fakkese tara himmara ne dubanna dubisa jira e galato ma nan dubadda kale sa dubattu arra simo wana narga de to ko hinka aga qabso no romo gati argatuti aga qabso no romo bakka koratuti arra si borotu nan dubadda kana gurata se calo dagge faddu kana fudad uli kipsikan annuran cinim na meselati galato ma